Fulbaana torba bara 2018 oduu saatalaayitii televezyiinii Itoophiyaa sa'aatii kanaatiin biraan geenya hordofa. Oduu keenya ijoo guyyaa irraatiin seeronni idil addunyaa Itoophiyaa ulaa galaanaa akka argattu dandeessu jiraachuu pirezidaantiin Hasan Sheek Mohaammed himanii jiru. Hidhaarumsaa xumuramuu sa'ifachuun naannoo Oromiyaatti hiriira deeggarsa gaggeeffame jira. Oduu biyya alaatiin Iraan nama Israa'el basaasaan himatame irratti murtii du'aa murteessitee jirti. Oduun keenya waqtaan akka isin biraan ga'uuf laayik, sheer, sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Ashama kam jirtu daawwattoota keenya kun miidiyaa walaba uummataa saatalaayitii televezyiinii Itoophiyaati. Oduu galgala kanaa kan isin biraan ga'u ana Addis Ababaati. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed kitaaba isaanii yaadama ida'amuu irratti xiyyeeffate arfaffaa mata duree mootummaa ida'amuu jedhu barreeffamee guyyaa kaleessaa eebbifamee jira. Dr. kana akka dhiyaata. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed kitaaba isaanii yaadama ida'amuu irratti xiyyeeffate arfaffaa mata duree mootummaa ida'amuu jedhuun barreessan guyyaa kaleessaa eebbifameera. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed pirezidaantiin Taayyee Atsillaasee fi mana maree bakka bu'oota uummataa obbo Taaggasii Xaafoo pirezidaantoonni naannolee dabalatee keessummoonni waamicha godhamee fi sagantaa eebba kitaabichaa irratti argamaniiru. Haasaa ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed eebba kitaabichaa irratti taasisaniin mootummaan ida'amuu har'arraa dhaabbatee egeree fooyya'aa mil'achuu kan ijaaru ta'uu ibsaniiru. Muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed kitaabichi ka'umsaa fi ga'umsa daandii mootummaa yaadota jedhu irratti akka fuulleeffates ibsanii jiru. Itoophiyaan maaliif akka hiyyeessa taatee fi daandii hiyyummaa keessaa ittiin bahu furmaata kaa'uu hubachiiseeru. Mootummaan ida'amuu badhaadhina kan hawwu qofa osoo hin taane kan milkeessu akka ta'es addeessaniiru. Biyyoof taatee fakkeenya taatu ijaaruu jirra kan jedhamu muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed immoo haala milkaa'inaa qabuun gochuutti akka jijjiiramu ibsanii jiru. Hidha haaromsaa ashaaraa magariisaa milkaa'ina damee biroon galmaanis agarsiistuu kanaa ta'uu itti dabaluunis kaasanii jiru. Daandiin itti mul'atni itti milkaa'u yaada kitaabichaa isa sadaffaa ta'u eeruun karaan kunis hirmaachisaa fi gara alaatti illee kan fuulleeffate akka ta'es ibsanii jiru. Sammuu tokkoon yaaduuf osoo hin taane biyya tokkoon gamtaan ijaaruuf hojjechuuf kan jedhamu muummeen ministeeraa qorichi caba Itoophiyaa yeroo tokkotti fayyisuun ida'amuu akka ta'es dubbataniiru. Biraatiin mul'anni egeree keenya kan itti milkaa'u mootummaa ijaarreedha jechuun dubbataniiru. Pirezidaantiin Somaaliyaa Hasan Sheek Mohaammed seerri idil addunyaa Itoophiyaa ulaa galaanaa akka argatu dandeessu jiraachuu dubbatanii jiru. Yaada dalatee dabalata qaba. Pirezidaantiin Somaaliyaa Hasan Sheek Mohaammed seeronni idil addunyaa Itoophiyaan ulaa galaanaa akka argatu dandeessisan jiru jedhanii jiru. Pirezidaanti Hasan Sheek Mohaammed dhimmoota biyyaa fi naannoo irratti turtii televezyiinii Al Arabiyaa waliin taasisanii gaafii ulaa galaanaa Itoophiyaa fi guddicha haaromsaa irratti yaada isaanii kennanii jiru. Haaluma kanaan ulaa galaanaa diinagdee nageenyaaf tasgabbii biyya tokkoof murteessaa ta'uu kaasanii Itoophiyaan ulaa galaanaa argachuuf fedhii qabaachuu himanii jiru. Itoophiyaan ulaa galaanaa argachuuf filmaata ta'uun sadarkaa idil addunyaa fudhatamummaa qabanii jiraachuus eeranii hidha guddicha haaromsa Itoophiyaa ilaalchisees yaada kennaniin hidhichi Itoophiyaa irra darbe biyyoota naannoo'ichaa fi shoora olaanaa kan qabu ta'uu dubbatanii jiru. Kaayyoon hidhichaa humna elektirikaa maddisiisuu akka ta'es ibsanii jiru. Hidhichi diinagdee Itoophiyaa fi qooda olaanaa qabaachuu kan ibsan pirezidaanti Hasan Sheek Mohaammed Itoophiyaa, Keeniyaa, Suudaanii fi Jibuutii fi humna elektirikaa dhiyeessaa jiraachuus eeranii jiru. Biyyi isaanii hidhichaan wal qabatee Itoophiyaa, Ijiptii fi Suudaan gidduutti tattaaffii furmaata fiduu fi godhamu deeggaruu fi qophaa'aa ta'us mirkaneessanii jiru. Itoophiyaa fi Soomaaliyaa biyyoota daangaa dheeraa qooddatanii ta'uu kaasanii hirmaannaa Itoophiyaan gama ergama gamtaa Afrikaa Soomaaliyaatti nageenya kabachiisuuf taasiftus yaadachiisanii jiru. Hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa xumuramuu sa'ifachuun naannoo Oromiyaa magaalota godinaalee garaa garaatti hiriira deeggarsaa guyyaa irraa gaggeeffamee jira. Dawatu kana akka ta'an dhiyaata.
Hidha haaromsa Itoophiyaa guddichi xumuramuu saayeffachuu naannoo Oromiyaa magaalota godinaalee garaa garaatti hiriirri deeggarsaa gaggeeffamee oolee jira. Hiriirri deeggarsaa mata dureen gamtaan dandeenyera jedhuun guutuu Oromiyaatti kutaalee hawaasaa garaa garaa hirmaachiseen gaggeeffamee jira. Hiriirichi sadarkaa naannoo Oromiyaatti magaalaa Asaallaatti gaggeeffamee jira. Hiriira deeggarsaa kana irratti afyaa'in caffee Oromiyaa Saadaa Abdurrahmaan dabalatee pirezidaantii itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Awwaluu Abdii gantoonni sadarkaan jiranii hirmaatanii jiru. Jiraattonni magaalaa Asallaa fi aanaalee godinaa Arsii irraa hirmaatanis agarsiisa garaa garaa gammachuu isaanii ibsanii jiru. Hiriira deeggarsaa magaalaa Asallaatti gaggeeffame irratti itti aanaan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Awwaluu Abdii argamuun ergaa dabarsaniin dhaloonni haaraa mootummaa jijjiiramaa hawwii barootaa fi abbootii karooraan hooggansa tarsiimaan hoogganamee milkaa'uu danda'eera jechuun dubbatanii jiru. Waan jenne akka raawwannu waan irratti walii galle akka dandeenyu jechaas gochaan akka dhugoomsinu injifannoon guddichi hidha haaromsa Itoophiyaa ragaa guddaadha. Projektiin kun abjuu dhugoome karoora milkaa'e coba dafqaaf dhiigaan kan ijaarame ashaaraa dhaloota haarawaa injifannoo Adawaa lammaffaati. Injifannoon kun Adawaa lammaffaadha kan jennuufis ijaarsichi simintoof sibiilaa fi beekumsa ammayyaan walitti dhufee hidha ijaarame qofa osoo hin taane coba dhiigaaf coba dafqaaf wareegama aarsaaf qaalii kaffalameen kan masakamee fi injifannoo seenaa galmaa'e isiniin galmaa'e ta'uu isaati. Hidhichi haaromsa anniisaa ifa keenya qofaa miti. Eenyummaa biyyaalessummaa fi mallattoo bilisummaa birmadummaa keenyaa waan ta'eef injifachuu keenyaan gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama. Baga gammanne jechuun barbaada. Pirojektiin badhaadhinaa milkeessuu muummee ministeera Dr. Abiy Ahmediin labsamanii fi ulaa galaanaa argachuu taasifamuu sabaaf sablammoota biyyattii waliin ta'uudhaan akka milkaa'uu danda'us dubbatanii jiru. Akkuma hooggansi qaaliin keenya labsii gubaa irratti ibseen pirojektoota seena qabeessa hiyyummaa fi boodatti hafummaa keessaa gara badhaadhinaatti furguggisuu danda'an ijaaramuu ni eegalu. Ajandaan guddaan ammas tokkummaa keenya kan gaafatu ulaa galaanaa kan ofii keenyaa karaa kamiinuu qabaachuudha. Injifannoo hidha haaromsaa labsineerra. Ajandaa ulaa galaanaa akka kudhaamatti hidhannee deeggarsa barbaadamu hunda taasisuuf qophaa'uun hunda keenya irraa ammas kan eeggamudha. Ulaa galaanaa shiraan dhabne seeraan fi karaa kamiinuu deebisuuf gamtaaf waloon ummata keenya hunda hirmaachisuun murteessaadha. Kana malees adda irratti bobbaane hunda irratti injifannoo galmeessuun sabaa fi biyya keenyaaf gumaachuu gammachiisuu fi hunda xiiqiin yoo hojjechuu dandeenye imala badhaadhinaa jalqabne kana yeroo gabaabatti milkeessuu dandeenya. Akka naannichaatti bara 2018 nageenya qaaleensa jireenyaa fi kenna tajaajilaa irratti xiyyeeffannoo kennuun kan hojjetamu ta'us kaasanii jiru. Bara itti aanu kana waan sadan tokko irratti xiyyeeffannee hojjechuu tokko nageenya. Uummanni keenya nagaan bahee akka nagaan galuu danda'u hojii nageenyaa irratti karaa lamaan hojjetamaa jira. Tokko karaa nagaatiin warri qawwee moofaa fi ilaalcha moofaa qabatanii bosona keessa socho'uun jiruu jireenya uummata Oromoo rakkoo irra buusaa jirtan karaa nagaatiin ammallee waamicha uummanni isiniif godhe kabajanii akka galtan kun ta'uu baannaan immoo olaantummaa seeraatiin nageenya waaraa akka kabachiifnu carraa kanaan kaasuu barbaada. Lammaffaan qaala'insa jireenyaati. Oomishaaf oomishtummaa dabaluun warra karaa qaxxaamuraatiin duroomuu barbaadan irratti tarkaanfii barbaachisu fudhachuun bara itti aanu kana qaala'insa jireenyaa jiruuf jireenya hawaasa keenyaa fooyyessuuf cichoominaan kan hojjennu ta'a. Sadaffaan kenna tajaajilaati. Kenna tajaajilaa uummanni kenna. Dhiyeennatti akka tajaajila argatu. Deddeebisaa irraa akka hafu. Harka keessa nama laaluun, hattummaan, sobuun, dhibaa'ummaan akka hafuu danda'u bara baranaa inisiyeetiivii muummee ministeeraa baase karaa guutuu ta'e hojiirra oolchuudhaan kenna tajaajilaa kenna sagantaa masooba yookaan wiirtuu tajaajilaa jennee amma magaalota 5 irratti calqabne kana karaa guutuu ta'een waliin ga'uun tajaajila hawaasa keenyaaf kenninu qaqqabamaa si'ataa haqa qabeessaa fi hattummaaf mala ammaltummaa irraa bilisa ta'e
hawaasa keenya kennuuf bareetti waadaa galluudha. Kunuunsa kanaan jiru godina Wallagga Bahaa bulchiinsa magaalaa Laqqamteetti hiriira deeggarsaa xumuramuu hidha laga Abbayyaa ilaalchisee hawaasni bal'aa hirmaachises gaggeeffamee jira. Jiraattonni aanaalee fi magaalota godina Wallagga Lixaa eebbifamuu hidha haaromsaa guddichaa seeffachuun dhaadannoowwan hidni keenya mallattoo tokkummaa fi faajjii birmadummaa keenyaati jedhuun hiriira deeggarsaa gaggeessanii oolanii jiru. Godina Qellam Wallaggaattis jiraattonni magaalaa Dambidolloo kaayinaa xumuramuu hidha haaromsaa guddicha laga Abbayyaa ilaalchisee hiriira deeggarsaa godhuun gammachuu isaanii ibsaniiru. Eebbifamuu hidha haaromsaa guddichaa seeffachuun godina Horroo Guduruu Wallaggaa hiriirri deeggarsaa magaalaa Shaambuttis kutaalee hawaasaa garaagaraa hirmaachisee gaggeeffamee jira. Jiraattonni tokkummaa fi cichoominaan akka hidha haaromsaa galmaan geenye misoomaa fi nageenyaa caalmaatti tursuuf badhaadhina yaadama milkeessuu ni hojjenna jechuun gammachuu isaanii ibsaniiru. Godina Harargee Lixaa magaalaa Ciroottis eebbifamuu hidha haaromsaa guddichaa seeffachuun jiraattonni godinichaa hiriira deeggarsaa bahuudhaan gammachuu isaanii ibsatanii oolanii jiru. Isa magaalaa Mooyyaalee jiraattonni xumuramuu hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa seeffachuun hiriira deeggarsaa gammachuu dhaadannoowwan hidha haaromsaa mallattoo injifannoo fi tokkummaa keenyaati jedhuun gaggeessamee oolee jira. Godina Shawaa Kaabaa magaalaa Fiicheettis jiraattonni magaalaa aanaalee godinaa eebbifamuu hidha haaromsaa guddichaa seeffachuun hiriira deeggarsaa dhaadannoowwanii fi mallattoowwan garaagaraa agarsiisuun gaggeeffamee oolee jira. Jiraattonni godina Gujii magaalaa Shaakkisoo magaalaa Adulaa Waayyuu eebbifamuu hidha haaromsaa guddicha seeffachuun hiriira bahuudhaan gammachuu isaanii ibsanii jiru. Eebbifamuu hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa seeffachuun hawaasni magaalaa Shaashamannee fi godina Arsii Lixaa hiriira deeggarsaa gaggeessanii jiru. Eebbifamuun hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa seeffachuun hawaasni magaalaa Gujii Lixaa fi magaalaa Bulee Horaa hiriira deeggarsaa gammachuu isaanii ibsatanii oolanii jiru. Eebbifamuu piroojeektii hidha haaromsaa guddicha laga Abbayyaa seeffachuun jiraattonni godina Harargee Bahaa magaalaa Mayaa hiriira bahuudhaan miira gammachuu isaanii ibsatanii oolanii jiru. Jiraattonni magaalaa Adaamaa fi godina Shawaa Bahaa xumuramuu hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa seeffachuun hiriira deeggarsaa bahuun gammachuu isaanii ibsanii jiru. Xumuramee eebbifamuu hidha haaromsaa guddicha Itoophiyaa seeffachuun hiriira deeggarsaa godina Bunnoo Baddallee magaalaa Baddalleettis bahamee jira. Hiriira kanarratti qaamoleen hawaasaa aanaalee godina Bunnoo Baddallee kan argaman yoo ta'u dhaadannoowwan hidha haaromsaa mallattoo tokkummaa keenyaati gaaffii dafqa keenyaan ijaarrannee waloon injifannee biyya ijaaruutti itti fufnaa kan jedhuun dhageessaa oolanii jiru. Hidhi keenya agarsiistuu danda'uu fi jalqabbii ol ka'iinsa biyya keenyaatis jechuun dhageessaa oolaniiru. Godina Shawaa Kibba Lixaa magaalaa Walisootti ijaarsi hidha haaromsaa xumuramee eebbifamuu hordofee hiriira deeggarsaa fi gammachuu uummataa godinichaa magaalaa Walisootti adeemsifamee jira. Hidhi haaromsaa cobaa dafqaa fi dhiiga keenyaan dhugoomfannee bu'aa sabdaneessummaa keenyaatis jechuun dhageessaa oolaniiru. Hidhi haaromsaa xiiqii fi injifannoo fi jaalala biyya keenyaa agarsiifnee tokkummaa fi sabdaneessummaa kana jabeessu ta'u bu'aa hooggansi cimaa hirmaannaa lammiilee ta'u kaasanii jiru. Jiraattonni godina Jimmaa magaalaa Jimmaa xumuramuu hidha haaromsaa guddicha laga Abbayyaa ilaalchisuun hiriira deeggarsaa bahuun gammachuu isaanii istaadiyeemii magaalaa Jimmaatti argamuun dhaadannoowwan garaagaraa dhageessaa oolanii jiru. Hiriirri guddaan guutuu Oromiyaatti guyyaa har'aa gaggeeffamee oolee hordofee ibsa kennaniin pirezidaantii naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa uummata galateeffataniiru. Guutuu ibsichaa Yaaridateetii akka armaan gadiitti dhiyeessa. Hiriira guddaa guutuu Oromiyaatti guyyaa har'aa gaggeeffamee oolee hordofeetu pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa ibsa kennaniitoo jiru. Ibsa isaaniitiinis uummata galateeffatanii jiru. Ijaarsi hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa piroojeektii seena qabeessa irree uummataa xiiqii fi gamtaa'ee fi tuumsa lukkuu hanga lubbuutti kaffalameen ilaalcha hin danda'amu diigee ashaaraa dhaloota haaraa galmaa'e ta'uu himuun pirezidaantiin naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa uummata tumsa gochaa turan hunda galateeffatanii jiru. Injifannichi seeraa fi seeneffama gootummaa gurraachota irra darbee copha dafqaa fi copha dhiigaan galmaa'e seenaa shira kamiinuu dukkaneeffamuu fi haqamuu hin dandeenye Adwaa lammaffaa ta'uun kan barreeffamedha jedhanii jiru. Piroojeektiin qormaata keessoo idil addunyaa xaxamiinsa hamaa qabu hoggansa tarsiimaa looreetii nagaa addunyaa muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmediin kennanii fi aarsaa qaalii uummatni keenya itti fufiinsaan kan falaniini boqonnaa seenessaa dullooma siyaasa bishaan gaanfa Afrikaa guutummaatti jijjiiretoo jira. Kanaafis uummatnii fi hooggansi keenya injifachuutti boonne jira jedhanii jiru. Sammuun injifannoo raajii kana galmeesse aarsaa jaalalaa fi kabaja biyyaaf kaffalame faajjii birmadummaa fi bilisummaa ta'ee yeroo hundaa ol ka'ee leellifamaa yaadatamaa jiraatas jedhanii jiru. Obbo Shimallis Abdiisaa baga gurmoofnee baga duullee duulchi
injifnee baga injifannee kabajamtoota ummata keenya galatooma ulfaadha jedhanis jirum. Hiriirri guddicha guutummaa Oromiyaatti kaabaa hanga kibbaa bahaa hanga lixaatti har'a gaggeeffame kuni diinaa fi firaafisii ergaa murteessaa dabarseetoo jira. Diinota dhaabbataan guddina Itoophiyaa hin jaalanne ol ka'iinsa Itoophiyaa arguusii dhaaga'uus hin barbaanne dambalii ummata guddaa kanaan qalbiin isaanii cabeetoo jira jedhanii jiru. Ummatni keenya garaagarummaa ilaalchaa lagaa fi kutaan osoo hin qoodamin irree guutummaan isaa ammas irra deebin nuuf murkaneessee fi mootummaa naannoo Oromiyaa kabajaa fi ulfina olaanaa kan qabu ta'uu irra deebin isiniif mirkaneessuun barbaadas jedhanii too jiru. Boqonnaan keessa jiru gama hundaan haaraadha. Gubbaarratti riivaanii kuutnee ol ka'iinsa biyya keenya jalqabsiisnee jirra. Jalqabbii ol ka'iinsa biyya labsame hordofee pirojektii gurguddoon hoggansi keenya kabajamuun muummichi ministeera Dr. Abiy Ahmed gubbaarratti labsan duula hiyyummaarratti eegalleen injifannoo olaanaa kan nu gonfachiisu gaanfa Afrikaatti dorgomtummaa Itoophiyaa sadarkaa olaanaatti kan ceesisudhas jedhanii jiru. Dhalootni kun humna abjuunii kan guutan hoggansa tarsiima'aan kan masakame aarsaa qaalii kan faluun jecha gochaan dhugoomsaa kan jirrudha. Kabajamtoota ummata naannoo keenya kaayyoon keenya Oromiyaa ijaaruu Itoophiyaa utubuu fi gaanfa Afrikaa tasgabbeessudha. Ergama kanaaf cimnee halkanii fi guyyaa imaana ummataa qabanne cichine harka ol qabanne hojjechuun barbaachisaadhas jedhanii jiru. Abbayyaan misooma biyyaa finiinsuu eegaleetoo jira. Didaa leenjisee misoomatti kan deebisee harki gamtaa ummata keenya har'as bifa haaraan ol ka'iinsa Itoophiyaa itti fufsiisuun biyya keenya badhaadhinni Afrikaa ijaaruu fi sagalee tokkoon waadaasaa yemmuu haaressu akka mootummaatti ergama qabannee fi aarsaa barbaachisu kan faluun fuula duratti akka tarkaanfachiifnuuf abdii nuti hortanii jirtu jedhanii jiru. Isiniinis boonnee jirra. Karoora qabne xiiqini mirkaneessine amantaa nutti laattan osoo hin sharafin kan galmaan geenye kan isin gammachiifnu ta'uu isiniif mirkaneessuun barbaadas jedhanii too jiru. Pirezidaanti Shimallis Abdiisaa xumurarratti boqonnaa haaraa eegalleen ajandaan biyyaalessaa guddichi mootummaa keenya qabatee jiru dhimma ulaa galaanaati. Ulaa galaanaa shiraane dhaabne seeraan deebisuun biyya guddoo ulfina maluu fi gonfachiisuu fi kan hojjennu ta'a. Horaa bulaa deebanaa Oromiyaan ijaarraa Itoophiyaan utubna gaanfa Afrikaan tasgabbeessina waaqayyos nu gargaara. Shimallis Abdiisaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa fulbaana bara 2018. Iraan nama Israa'eliif basaasaa ta'uun himattee irratti murtii du'aa murteessuu ishee gabaasni miidiyaa mootummaa biyyattii irraa tibbana bee ibsee jira. Yaarii dadate dabalata qaba. Iraan nama Israa'elii fi basaasaa ta'uun himattee irratti murtii du'aa murteessuu ishee gabaasni miidiyaa mootummaa biyyattii irraa tibbana ba'ee ibsee jira. Maqaan nama murtiin kun irratti darbee Baabaak Shahabaaz akka jedhamu ragaaleen ni mul'isu. Iraan namoota dhaabbata basaasa Israa'el Mosaad waliin hidhata qabachuu fi sochii biyyattii keessatti ishee fi haala mijeesse jette himattee jirti. Kanneen kudhanoota lakkaa'aman irratti murtii du'aa murteessitee jirti. Dhimma jecha lammiilee Iraan Israa'eliif basaasan yakkamanii bara kana baay'ee kan dabale yoo ta'u ji'oota darban keessa yoo xiqqaate murtiin du'aa 9 raawwatameetoo jira. Miidiyaaleen mootummaa akka jedhanitti Shahabaazin himatama biraa Ismaa'eel Fikrii jedhamu kan jalqaba bara 2022 irraa eegale Israa'eliif basaasaa turuun baatii waxabajjii keessa Iraaniin ajjeefame waliin hojjetaa turuudha kan himame. Shahabaazin kontiraaktara of fakkeessuun meeshaalee qabbanaa kaa'uun bakkeewwan miira nama kakaasanii kanneen akka kutaa sarvarii akkasumas wiirtuuwwan meeshaalee waraanaa fi nageenya waliin wal qabatan irraa odeeffannoo walitti qabuun himatame. Abukaatoon himataa kana mana murtii olaanaatti oliyyannoo dhiyeessuu fi kan gaafate yoo ta'u manni murtii olaanaas gaafii kana kuffiseetoo jira. Egaan hordoftoota keenya oduu isaatiin akka bannees muratti goolabnee jirra. Halkan gaarii.